Seenaa Abdallah ibnu Mubaarak. Yoo Rabbiin fadhee sagantaa teenya tan arraa tana keessatti seenaa nama jabaa tokko waliin laalla. Seenaan tunis seenaa nama caalimaa, faqiihaa, caabidaati. Kan maqaan isaa Abu Abdurrahmaan yookiin Abdallah ibnu Mubaarakin beekamu. Gaafa tokko Abdallah ibnu Mubaarakii fi waahillansaa odoo gara hajjii imalaa jiraniiti waan ajaa'ibaa kan haalaan nama rifachiisu takkaan wal qunnaman. Akkana ture. Intala takkaa ture tan haadha ilmaan afuriiti. Sababaa hongeen biyya isaanii sanitti buuteef soorata takkaan maletti guyyaa 4 beelaan ilmaan siisanii wajjin dabarsite. Ilmaan siitillee beelarraa kan ka'e hoggu takka garaa qabatanii ciisan, hoggu takka olii gad deeman, hoggu takka haadha gaafatan, hoggu takka ni booyan. Haati ilmaanii tunis ilmaan itti boohuu kana garraan waan gootu dhabde. Olii gad laaltee mana keessa waa barbaaddee okkotee saanaa duwwaa agarsiistee sossobuuf yaaluu turte. Garuu immoo ilmaan beelaatutti jiraatii booyuudha turan. Booyicha ilmaan sii kana dhaga'uu itti ulfaate. Waan gootu dhabnaan firraahii ala gabbaate. Lafarra teessee osuma hoggu takka samii hoggu takka dachii laaltee boochuutii akkuma tasaa harraa geessa du'e halaalarraa isitti mil'ate. Maali wanni kun jettee gara harraa geessi kun jirutti achi deemte. Abdallah ibnu Mubaarak waahillan akkana jee: Yaaboo dadhabnee jirraatii iddoo takka laallannee gara ganda kanaatti ol maquun hafuura haa baafannu. Akkasitti waahillan sa'aatii sirraa qeebalaniitii gara iddoo silaa isiin jirtu kanatti achi maqan. Immoo hanga duraa isii tana hin garree ture. Yeroo kana halaalarraahii arkan. Isiinis eegasii fuutee ilaalte. Harraa geessa tahuu agarraan yaada keessa seente. San booda firraahii gara manaa geessite. Hogguu kana Abdallah akkana jee: Maali yaaboo wanti intalti sun harkaa qabdu, wanti ba'attee deemu jirtu maali? Je'eetii waahillansaa keessaa tokko gaafate. Dhaqeetiin laala je'eetii akkasitti waahilticha Abdallah ibnu Mubaarak kunis gara isiitti achi deemuu eegale. Hogguu kana isiin quban qabdu kara manaatti achi fiigu jirtiin, achi jarjaraa deemu jirtiin. Isii harkatti arkee akkasitti rifate. Isiinis gara manaa hoggaan ifi geessitu waan biraatiif odoo hin taane harraa geessa kana affeeltee akka nyaataatti ijoolleedhaaf kennuufi ture. Hangani fi nyaanni kun bilchaatu yaa Rabbi ilmaan kiyya naaf tursiisi, obsatti naa gadhiisi jettee soorata bareedaa odoo hin taane waan baktii kana ilmaan sii nyaachisuudhatti dirqamte. Waahilticha Abdallah ibnu Mubaarak kunis gaafateen: Yaaboo maal harkaa qabda? Je'een. Isiinis harraa geessa du'een harkaa qaba jetteen. Maalitti goota? Je'een. Isiinis beelaatu nu jiraa ilmaan kiyya narraa du'uu deemanii harraa geessa kana beelarraahii affeelannee nyaachuuf deemna jetteen. Yeroo kana waan ja'u wallaalee rifatee gad bahe. Akkasitti hohollachaatii gara amiirasaa Abdallah ibnu Mubaarakitti achi deeme. Abdallaahis ni gaafate: Maali maaltu maal ta'e jeen? Fuulli isaa sirriin ture waan ta'eef ol ka'e Abdallah rifatee. Akkasitti maal taate jeen? Maaltu maal ta'e naa himi. Akkasitti himuu fi qaanfate inninis. Booda irratti firraahii himeef. Beelarraahii waan baktii halaala isiif yaaddee tanaafis itti himuu sodaadhe je'een. Abdallaahis hogguu kana hedduu dhagadde. Kara mana isii gatantaraatii kute. Ergasii gara mana isiitti ol seenuun maaltu baktii kana nyaachuudhatti isa kakaase jechuun gaafate. Ijoolleen hoggus beelarraahii booyu turte. Ijoollee tana lallaalaniitii sossobuuf yaalan. Akkasitti akkana jetteen: Guyyaa 3 nyaata malee jirra. Haraamillee taatu nyaachuu malee mala biraa hin qabnu jechuudhaan himteef. Abdallah ibnu Mubaarakii fi hujjaajoonni booyaniitii gara alaa bahan. Ergasii akkana waliin ja'an: Nuti qabeenya walitti qabannee beela baanee gara hajjiidhaatti deemuuf deemna. Garuu gaafa rakkoon beelaa hawaasa keessatti dhufte nuti callifnee laallee gara hajjiidhaatti deemuun maaliif nu fayyaddi? Fuula Rabbii duratti booru maal deebisuuf deemna ja'anii booyan. Hundinuu firraa gad ta'an. Booda isaan keessaa tokko amiiraan yookiin Abdallah ibnu Mubaarakiin akkana jee: Amma ati waan barbaadde murteessi, nuti fudhachuuf qophiidha. Akkana jee. Eegasii khalaas hajjii qaamaan dheynu kanarra kan qalbiin niyyanne nuuf haa godhu. Sinqii silaa imala kanarratti nu barbaachisa jennee yaannee fi qabeenya maallaqaatiillee taatu hanga silaa qabannee jirru kana guututti isii fi hawaasa beela jiru kanaaf haa qoodnu jechuudhaan yaadni kun dhufe. Akkasitti isaanillee yaada kanarratti walii galan. Isaan keessaa illee osoo tokkon hafin hundinuu kannataniiti akkasitti gara biyya isaaniitti deebi'an. Galanii guyyaa tokko osoo hin bulin hawaasa san keessatti haati ilmaan yatiimaa tun manaama agarti. Hajjiin keessan hajjiin isaanii isaanii irraa qeebalamtu agarti. Hajjan mabruur wasa'yan mashkuur jettee xalayaa ergiteef. Akkasitti xalayaan tun isaan bira geesse hogguun fi arkan rabbiidhaaf galata galchuun gammadan. يا راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.